Akka moltan dhaggeeffattoota keenya sagantaan raadiyoo BBC afaan Oromoo jalqabeera. Baalee aanaa raayituutiin lafee qotamee ba'e ilaalchisee obboleessa Nadhii Gammadaa dubbisneerra. Isa ta'e awwaalanneeti sabri goona jechuun uummannillee abboofi. Deebii Birgeedar Jeneraal Kamaal Galchuus. Odeeffannoon namoota irraa dhufe lammaffaa suuraa erga wareegamee booda ka'e jedhamee argannee. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp Dr. Abiy Ahmadiif bilbiluu fi harmee miidhamtuu balaa xiyyaara Itoophiyaa Ayyaantuu Girmaa'ee. Iddoo tokkotti akka imalutti iddoo tokkotti akka gaggeeffaman barbaanne nuti akka keenyaatti. Haleellaa Niwuzilaandiitti dhaqqabu lubbuu namoota 49 galaafates qabanneerra. Oduuwwan gaggabaaboo Odilaa Addunyaa Hirphaa Gammachuu qopheesse. Saganticha kan isinii dhiyeessu Anzaala Lamtaa Addisaati. Qopheessaan Ammayyuu Taanaa. Niwuzilaand magaalaa Kiraayistchaarch keessatti dhukaasa masjiida 2 irratti banameen yoo xiqqaate namoonni 49 lubbuu dhabaniiru. Namoonni hedduunis madaa'uu gabaafameera. Ammayyuu Taanaa dabalisa. Ajjechaa guyyaa irraa raawwate addunyaa ariifachiiseera. Ministeerri muummee Niwuzilaand Jaakiindaa Ardern ajjechaa raawwate gocha shororkeessitootaati jedhaniiru. Biyya keenyaaf guyyaa dukkanaati jechuunis ibsaniiru. Namni lammii Awustiraaliyaati jedhee fi dhukaasicha banee karaa tamsaasa kallattii feesbuukiin dubbataa dhukaasa ture ilaalcha farra godaantotaa fi sanyummaa leellisaa ture. Poolisiin namtichi umuriin isaa 28 kan jedhu kun to'atamuun himannaan irratti banamuu ibseera. Namtichi maqaan isaa Brenton Tarrant jedhamu kun masjiida Al-Nur jedhamuu dhaquun manguddoota dubartootaa fi ijoolleetti dhukaasaa ture. Haleellaa kanaanis dhiirota 3 fi dubartiin 1 to'annoo jala ooluu isaanii koomishinarri poolisii Maayik Buush ibsaniiru. Magaalaa Kiriist Charchitti ogeettii fayyaa kan taate lammiin Itoophiyaa Raahel Waasiyoon lammiin Itoophiyaa biraa obboleessi isaa miidhamee akka jiru dhagahu BBC'tti himteetti. Hanga yoonaa garuu wanti beekamuu hin jiru. Kanneen du'an keessaa garuu lammiileen Somaalee akka jiran mirkanaa'eera. Amantoonni Islaamaa biyyootii garaa garaa keessatti argaman haleellaan masjidoota Niwuzilaand akka balaaleffatan ibsuun hiriira ba'aniiru. Biyyoota akka Baangiladeesh, Indiyaa fi Paakistaan keessatti hordoftoonni amantichaa gadda isaanii fi gochicha balaaleffachuu isaanii ibsaniiru. Namoonni haleellicha ijaan argan waan jedhan lubbuuf sodaatanii baqachuu isaanii fi masjiida Al-Nur duratti namoota lafatti kufanii dhiigaa turan arguu isaanii dubbataniiru. Aangawoonni hanga haalli tasgabbaa'utti masjidoonni hundi nageenyaaf akka cufamuu qaban himaniiru. Namoonni dhukaasa banan kun jalqaba kutaa kadhannaa dhiirotaa irratti ergasii booda immoo gara kutaa kadhannaa dubartootaatti darbuu isaanii gabaafameera. Haleellaa kan ilaalchisee gaggeessitootni biyyoota garaa garaas gadda isaaniitti dhagaame ibsataa jiru. Hibboo deebii dhabee fi gaaffii uummata Oromoo tahuun waggoota dheeraaf kan ture achi buutee qondaala Abaa'oo duraanii Nadhii Gammadaa wantootni akeekan bahaa jiru. Gareen Birgeedar Jeneraal Kamaal Galchuu keessa jiru odeeffannoo Nadhiin Baalee Aanaa Raayituutti ajjeefamuun awwaalameera jedhu arganneera jechuun hawaasa waliin tahuun kaleessa lafee namoota lamaa boollaa baasanii qorachiisuuf adeemsa jalqabaniiru. Odeeffannoon ammaa kun nuuf haaraadha kan jedhan obboleessi hangafaa Nadhii Gammadaa manguddoon waggaa 70 obbo Amaan Usmaan guyyaa tokko ijaan argina jennee osoo eegnu kaleessa waan abdii nu kutachiise dhageenye jedhan. Bara 1997 akka lakkoofsa faranjii naannoo Raayituu san Nadhiin dhufee jedhanii isaan hojii jiru nama lama deemaa nama lama san keessaa mursee tokkoon deebiin mootii kalammataallee nama achiiti mucaan umrii 17 mucicha kana waa'ee tokko tokko ka'eetiin jenna warra Abaa'ooti ka jedhu warri mootummaa marsee mucaallee ajjeessanii isallee ajjeessanii. Boolla tokkotti awwaalanii jedhan. Manguddoonni nuti awwaale Nadhii arginirra jedhan jiru achi keessa. Ka jirus jira. Kan mormus jira. Maqaan isaatu maqaa madaalotaatu nu himee ani maqaan kiyya kaasuu isaan roobaatii jedhee nu himee jedhan. Osoo hin du'iin dura moo? Osoo hin du'iin dura jarri na ajjeesinaadha. Ani naannoo kanatti waan as kaayee waan fuudhuutu jira. Ani hoogganaa Abaa'ooti dandeenya ajjeesina waan sanis hin balleessina. Ani du'aa nafsee kiyyaatti fuudhuun taane waan sana hin balleessina. Waan uummata Oromoo fayyadu. Jibbeetu himate jedha warri immoo mirkaneessa. Isa ta'e awwaalanneeti sabri goona jechuun uummannillee abboofi. Yoo isa ta'uu baate immoo karaa saayinsiitti ilaalame isa ta'uu baate deebifne kanneen lafee hambaa'u. Sirra awwaala ka biyyatu eeyyame biyyuma sadii deebifne awwaala akkasii murteeffannee qabnee galleenii. Jiraataan aanaa raayituu maqaan isaa akka dhahamu hin feene tokko ammoo namootni bakkichatti awwaalaman loltoota Abaa'oo ta'uu ni beekna jedhanii yeroon isaas dhabamu Nadhii Gammadaa waliin simuu jedhan.
bakkemal jedhamu aanaa raayituu kun lafa yeroo jaarladhiin itti qabame irraa kaasee aga bara 1997 akka lakkoofsa Awurooppaatti waraanni bilisummaa Oromoo keessa sosso'u lafa to'annaa waraana bilisummaa Oromoo jala tureedha. Darbee immoo namni lafa kana beeku ka jaarladhiin awwaalchisaa achi ta'uu beeku ka jaarladhiin achitti wareegamuu beeku kun haga ummatti Oromoo rakkachaa ture, haga ummatti Oromoo dararama'aa ture, lafa san akeekuun maaltu isa dhoorge kan jedhu irraa kaaneeti. Deeggarsa mootummaa fi akka qaama mootummaatti osoo hin taane akka maatii fi hiriyaa tokkootti dhimma nadhii gammadaa kana ijibbaachuuf odeeffannoo walitti qabuun barbaadaa turree jedhan Birgeedar Jeneraal Kamaal Galchuu. Qondaalli kun odeeffannoon argataa ture nadhii gammadaa tahuu akeekas jedhaniiru. Akka itti qorachaa ture odeeffannoon namoota irraa dhufe lammaffaa suuraa erga wareegamee booda ka'e jedhamee argannee lammaffaa karaa garaagaraatiin qormaata buuneen odeeffannoon naannoo sanitti reefiisaa qubatee jedhu bifa wal fakkaatuun garasitti deemee odeeffannoon sun immoo isammoo isaaniif hiika jedhu kan odeeffannoo afaan namaati irraa dhageenyuun hedduun isaanii gara shakkii isa ta'uun oolu kan jedhu waan nu dhiibee fi maatii wajjiinis mari'annee namoota waan kana hordofanii yeroo dheeraa odeeffannoo harkaa qabanis arganne waliin mari'annee wanti kun ammatti dhibbaa dhibbatti isallee waan jedhurra nama ga'uu baatu mirkaneeffachuu qabnaa murtee dhura geenye. Siyaasaa mootummaa achi jiranis namoota waan kana hin beeka jiranis nama hawaasa keessaa duwwaasanii waliin mari'annee wanti kun ba'ee isa ta'us akka mirkanaa'u isa ta'uu baatus akka beekamu garuummoo odeeffannoon bal'aan waa'ee isaa irratti deemu kun akka namoota irraa achi dhandhee dhageenyatti illee xiqqoo homaa duraan isa ta'uun ooluu jedhu san waan jajjabeessutti bal'ataa dhageenyee isaa ilaallamuu qabaa. Bakka inni boqotee lafee kana akka baasnu gara hospitaala waan kana qorachuu danda'u biyya alaatitti arginee wanta kana qorannee hubannoo xumuraa akka arganne kan jedhuun murteessine. Hayyee suuraa isin argattan erga ajjeefamee kan argisiisudha moo suuraa akkamiiti? Erga du'ee booda ka'ee jedhamee arganne kana arkaayivii mootummaa keessaa bakka isaanii immoo arganne akkuma nuuf himametti achii argatte caasaa mootummaa naannoo san jiru keessaa jechuudha. Booda akka ragaatitti wal bira qabamee. Suuraa sana kan kaases qaamuma mootummaa yeroo sana ture jechuudha akka odeeffannoo qabdanitti. Kan ajjeeses humna tikaa yeroo sana turedha moo? Wanti amma oduudhaan jiru erga qabamee yookaan harka kennatee yookaan harka isaaniitti kufee waan fakkaatu bullisa kun kan adeemsa keessa kan addaan bahee ta'a jechuudha. Baratti ajjeefame jedhamuu fi baratti nadhii gammadaa dhaabame gidduu waggaa shanii oltu jira. Isa kana waanta odeeffattan qabdu hawaasa naannoorra? Nadhiin naannoo sanitti dhaabamee kan jedhamu akka faranjii 97 ka naannoo sanitti qabame 97 ji'a 7ffaa keessa guyyaa 7 guyyaan isaallee hamishaa ka qabame guyyaa za'a 9 irratti galgala za'a 1 irratti ajjeefamee kan jedhu odeeffannoon jiru. Achi dhalleellee ka arganneef qormaataan odeeffannoon ka dhufellee jechuudha. Agammaa ka ol dha'uun agarreenya. Obboleessi nadhii gammadaa biraan Ibrahim Osman waraana Abaa'oo keessa ture booda achi buuteen isaa dhaabame waggaa 24 dura ajjeefamuu isaa hoogganaa waraana Abaa'oo yeroo sana isa ajajaa turee fi barana biyyatti gale mana dhufuun nutti himeeraa jedhan obbo Aman. Dabalataan namootni siyaasaan qabamanii achi buuteen isaanii dhaabame hedduu ta'us ni himama. Kan caqasaa jirtan sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromooti. Amma oduuwwan gaggabaaboo hirphaa gammachuu irraa dhageenya. Galatoomee Zolaalam simannaa Jawaar Mohaammadiif shaashamanneetti qophaa'e irratti lubbuu nama tokko baasuun namoonni shakkaman lama hidhaa umurii guutuun adabamani. Manni murtii olaanaa godina Arsii lixaa shakkamtoota 4 kan biroo bilisaan gadhiisuu FBC'tu gabaase. Federeeshiniin Atileetiksii Itiyoophiyaa murtee waldaa federeeshinoota Atileetiksii Idil-Addunyaa morme. Qaamni Atileetiksii Idil-Addunyaa hoogganu bara 2020 irraa eegalee fiigichi fageenyi meetira 5000 diyaamandi liigii irraa akka qabu murteessutti gadduus ibseera. Afrikaatti wal'aansa babaqsanii deessisuu irratti hawwan 200 keessaa tokko lubbuu akka dhaban qorannoo mul'ise. Qorannoon barruu Lancet lakkoofsi kun kan biyyoota guddatanii wajjiniin wal bira wayita madaalamu dachaa 50 caalas jedhee jira. Roobni bubbee makate jiraattota magaala guddoo Mozambiik 1,500 tajaajila ibsaa malee hambise. Obomboleettiin sa'aatii tokkotti kiiloomeetira 177 saffisu gara Zimbaabuweetti qaxxaamuraa jira jedhameera.
Democratic Republic of Congo lakkoofsa namoota dhibee ibolaatiin haaraa qabamanii gartokkeen irrachuu dhaabbanni fayyaa addunyaa hime. Dhiyeenyatti weerara dhibichaatiin namoonni 500 lubbuu dhabuutu yaadatama. Gamoon Naayijeeriyaatti jigeen namoonni lubbuu dhaban 20 qaqqabeera. Wayita balaan kun qaqqabu daa'imman 100 oltu gamoo kana keessa tures jedhameera. Israa'el hidhattoonni Hamaas rokkeettii gara Tel Avivitti dhukaasan haaloo ba'uudhaaf xayyaarota waraanaan aleelteen. Aleellaa kanaan Gaazaatti namoonni lama kan madaa'an yoo ta'u, waajjirri muummee Hamaas iddoo aleellaan kun itti qiyyaafatu keessa tures jedhameera. Kooriyaan kaabaa marii nageenyaa addaan kutuun shaakala misaayilaatti deebi'u akka dandeessu qondaalli onaanaan biyyattii dubbatane. Ameerikaan carraa gaarii argametti fayyadamaan jirtu jechuunis komatanii jiru. Barattoonni kumaatamatti lakkaa'aman tarkaanfiin jijjiirama qilleensaa qolachuu irratti fudhatame gahaa miti jechuun hiriira bahane. Hiriirri mormii wal fakkaatu biyyoota 100 olitti akka baamuuf jiru simamee jira. Oduun sa'aatii kanaaf qabadhe isaan kana zalaalame. Galatoomii erba. Dilbata darbee balaa xiyyaaraa Itiyoophiyaatti mudateen lammiileen biyyoota 30 157 ta'an akka bahanitti hafaniiru. Balaan kunis ijoo dubbii addunyaa guddaa ta'ee gosi xiyyaaraa balaan mudate akka hin balaliine dhaabbatanii xiyyaaricha oomishuu fi biyyootni addunyaa hedduun murteessaniiru. Haa ta'u malee balaa dhaqqabeen reeffa namootaa walitti qabuun baay'ee rakkisaa ta'eera. Maatiin namoota of biraa dhaban gartokko reeffa eegna yeroo jedhan kaan ammoo sagantaan yaadannoo erga takka haa raawwatu jedhaniiru. Namoota balaa kanaan du'an keessaa keessumeessitu xiyyaaricha kan taate Ayyaantoo Girmaa'ii tokkodha. Harmee ishee Aadde Kibaba Laggasaa ammayyuu taanaatu dubbise. Tole gaasiin guyyaa kaleessaa namoonni maatii of biraa dhaban qondaaltota kan daandii qilleensa Itoophiyaa waliin mari'achaa turanii isin marii sana irratti hirmaattanii turtanii? Isa kaleessaatti hirmaanneeyyuu ani hidhata godaan hidhatee ture. Iddoo kana taadhaatti turuu hin dandeenyeeyyuu isa kaleessaa kootti jennaan ani dhaqeera hin dhufin jedheeni. Maatiin gartokko haga reeffi adda ba'utti eegnaa jedhu jarrikaan immoo bakka tokkotti hundaaf sagantaan yaadannoo taasifamu jedhu isin yaada kam deeggartu isa kan fudhattu isin? Tokkoo fi keenya mucaan nu duraa baateetti akkuma keenya akkuma koo kan biraas du'anii iddoo tokkotti akka hin dhumanitti iddoo tokkotti akka gaggeessan barbaanne nuti akka keenyaatti sanbata sa'aatii jaarratti sillaasee irratti hin gaggeessamu jedhanii dhufanii nutti maniiru. Amma garuu jajjabaatan isin? Jabaan akkaa gidduudha eessa ga'u biyyaa jettee duute manatti gubirri kuteen duute biyyaa jettee ijaa duutee fi kanaafuu rakkina hin qabuuf jabeessinu. Lafa balaan dhaqqabee dhattan ilaaltaniittu? Lafa balaan qaqqabee shiin sanbata duutee mixata beedaa dhaqee arge. Kabira Ayyaantuun dubartii akkamii turte isin haadha ishii ittiin beektu? Ayyaantuun egaa daa'ima. Waan abbaan jedhe waan haadha jedhe dhageesseetti beeraan guddattee mucaan koo gaariidha biyyaafis gaariidha eenyuma olitti ishii ilaalla turre akka qallaalitti egaa karaa taasise maangoonuu biyyaa jettee taasise. Yeroo xumuraaf maal haasoftan yeroo Ayyaantuu waliin adda baatan? Qurxii sana nyaattee sa'aatiin qaqqabee ta'ee ba'ee kennaan ka'u shaanxaa naa fidi jettee dura shaanxaa ishii dura hin baatuyyuu shaanxaa fidi jettee na dura baate ani shaanxaa fuudheen ba'ee dhibcha iddoo ammas waan natti dhaga'amu iddoo makiinaa dhaabbattee kan innaan duubaa dhufu garagaltee na ilaaltee makiinaa seentee cuftee kan akka nama tokkootti natti dhaga'ama yoomu maana keessaa hin baddu. Dubna dhungattee deemti seengadda addafamtee deemte ani makiinaa keessa galtee naanis deebi'eedha. Soodha tole gaagaa kan waaqni fidee waan godhani jajjabaadha waaqni si waliin haa ta'u. Isiniin galateeffadha kana na gaafachuun keessan waa tokkoon narraa qallala. Pireezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp Dr. Abiy Ahimadiif bilbiluun balaa mudateen akka gaddanis ibsaniiru. Haaromsa Itiyoophiyaan gochaa jirtus akka deeggaran ibsanii jiru. Sagantaa keenya galgala kanaa asumarratti xumurree jirra. Kan isin dhiyeesse Zalaalam Taaddasaa. Qopheessaan sagantichaa Ammayyuu Taanaati. Torbee gaarii qabaadha.